أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الحمد لله الذي أذاق الطاعين حلاوة الطاعة، وألق قلوب الموفقين والمساجد، وألق قلوب الموفقين بالمساجد والجماعة. لا إله إلا الله جعل السعادة للصائمين القائمين الخاشعين، وأشهد أن لا إله إلا الله وفق من شاء للتجارة معه فكانوا هم الرابحين، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله إمام الصائمين الصابرين المتوادعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه الذين صانوا صيامهم عن اللهو والكذب فكانوا هم الفائزين. أما بعد، إخوتي في الإسلام، قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. Obboleen kiyya bareedoo kabajamoo, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatii tana fakkaattu keessatti mana isaa bareedaa kana keessa wali qabee, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka nuun jedhu: ormeen qur'aana kiyya qara'an, salaata salaatan, waanin an isaanii kanna irraa kannatan, ogguudha namni isaan arkuu fi ogguu isaan namni hin garree, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, naggadan banne kajeelanii jedha. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, nagganni hin banne naggada akhiraati. Akkuma addunyaan naggaadee qabdu, akhiraan naggaadee qabdi. Akkuma addunyaan ilmaan qabdu, akhiraan ilmaan qabdi. Nuti ilmaan akhiraa ta'uun nu barbaachisa, naggaadee akhiraa ta'uun nu barbaachisa. Ogguu kana jennu, obboleessa kiyya, naggaadee akhiraa ta'uu jechuun addunyaa irraa harka marannee galaa jechuu miti. Addunyaa nama dalagatee sadaqata. Shari'aan teenya dalagadhaa jette. Akka namarraan duune ammoo qalbii teetiin diin bira jiraachuutu, harka keetiin dalaguutu nama barbaachisa. Diin keenya diin dalagachuun nama ajaju, diin nama kadhachuu irraa nama dhoorku, diin masluufummaa dhoorku, diin dalagachuutti namni tokko dalagatee if fayyadee namallee fayyadee ollaa isaatii fi biyya isaa fayyadu diin nama ajaju jecha diin islaam jechuun. Kanaaf baatiin keessa naggadatan, baatiin nagganni keessa namaa tirfii ta'uu fuula keenya nutti as deebiteet gaaddisi isiin irra dhufee har'a gaaddisa isii jala tattaa'u jirra. Tanaaf keessummaa guddoo nu as deemtu baatii Ramadaanaa ta guyyaa waa xiqqoo malee, guyyaa muraasa malee nu bira ga'uun hafin, jabaannee tollee tolfannee keessaa gubbaa keenyaan bareennee afaan sii baanee qeebaluun dirqama nurra jiru jechaadha. Yaa ummata muslimaa, namni naggadu tokko bar namnummaan naggade jedhanii naggaade jaan kan naggada keessatti muuxannoo qabu tokko naggada isaa guyyaan eeggata. Hubadhaa. Namni Naggaadee hogguu siin jedhan namni naggaadee ta'e tokko guyyaadha beeka ni iyyaafata. Gaafa akkam nagganni kun namaa deemee barbaadee kontiraata fudhatee mangistii irraa illee haa ta'u nam tokko keessa duran baane wali qabata. Tanaaf naggaadee akhiraa hogguu jedhan Rabbiin kun guyyaa bareedaa namni Rabbiin achiin eegee soommana gaa soommanuu taa'u guyyaan keessa naggadatan asirraa kaafnee guyyuma keessan naggadati jechu ka sunnaa soommanuu ka sadaqatu haa ta'u baatiin guddoon fuula keenya dura jirtu nutti as deemu jirti jechaadha. Tanaaf nagganni addunyaadhaa naggada dhumu naggada badiin duubarra jirtu. Tanaaf Rabbi yarjuuna tijaaratan lan tabuur Rabbiin naggada badiin qabne kajeelan wanni jedhuuf yoo xiqqoos Rabbii kee bira kaatte guddoos Rabbii kee bira kaatte akkasuma dachaa sii godhee guddisee fudhachuu teessa guyyaa qiyaamaa lala. Liyuwaffiyahum ujuurahum akka sawaaba dalagaa isaanii guututti isaanii kennuuf jecha kajeelan. Wayaziidahum min fadlihi kannaa isaarraa akka isaanii ida'u kajeelan. Innahu ghafuurun shakuur Rabbiin kan nama araaramu ka dalagaa xiqqoo namni dalage sawaaba guddaan namaa galchu lala. Fadliin isaa ta isaan kajeelan tami fuula Rabbii fi laaluudha. Guyyaa boruu lala. Niimaan niimaa Rabbii fi fuula keessa laaluu irra caaltu numa hin jirre jechu guyyaa qiyaamaa lala. Tana wanni isaan kajeelan. Tanaaf nuti naggaadee aakhiraa ta'uun nu barbaachisa. Akkuma addunyaas dalaynu aakhiraa teenyaafis yaaddahuu, aakhiraa teenyaa dalagachuu, dalagaa lachuutuu harkaa qabaannee ghaniyyuu shaakir ta'uu nu barbaachisa jechuudha. Ghaniyyuu shaakir. Lala. Nama Rabbiin itti kanne ka Rabbi beeku ghaniyyuu shaakir nama jedhu sun ta'uu nu barbaachisa waan ta'eef haa jajjabaannu soommanni nu dhufaa jira fuuldura gartee akkami qeeballa jennee masjida keenya tolfachuu, if tolchuu, tawbaa teenya tolfachuu, xaliiloynee, oonfiillee walii goonee, ka duraan wal jibbullee wal jaalannee, ka duraan wal lola qabnellee wal dhiifama goonee, soommana afaan bahuun dirqama nurra jiru jecha. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد بلي كي خبجمو جالتمو أكجي جنگاف تكو نبي الله عيسى ألا أخبركم بخير مجال بخيركم مجالسة مجالسة Mee isinii odeessuu jejan irra caalaa keessan wajjin taa'uudhaaf nama wajjin taa'uunsaa caaltuu taate. Ogguu kana eenu odeessi jeniin man tazakkarakum billaahi ru'yatu nama arkuunsaa rabbi isin yaadachiiftu jedhan namni wajjin taa'uunsaa caala. Wayaziidu fi amalikum mantiquhu nama dubbiinsaa dalagaa teessan idaatu jejan. ويشوقكم إلى الجنة عمله نما جنة إسن أوسيفتو ججن دلقان اللي دلقوا لنا تناف نمني نما صاحب نفر لالو قبا وقم هنداو نما ganda keessa ollaa keessa nama saahiban laaluun arra namni tokko saahibaani qaceelaa beeka saahibaani bada Nama wajjiin afaan kaattu nama Qur'aana ta'uu qaba saahibni kee. Nama Qur'aana qara'u ta'uu qaba saahibni kee. Shariikni kee bar namni har'a shariikte guyyaa boruutti shariikumaa beeka. Namni shariika akka hin qabne har'a shariik guyyaa boru walirra irraa beeka. Lala. Akkuma Rabbiin alakillaa'u yoomma izin ba'aduum libaadin aduwwun illa almuttaqiin ji. Har'a namichi Qur'aana saahibee nama Qur'aana qabu saahibee Sunumarra du'aa sunumarra ka'a guyyaa boru qur'aanumaan deema mallattoon isaa lala. Tanaaf qur'aanni keenya nuu saahiba ta'uu qaba, imaama nuu ta'uu qaba, qur'aanna imaama godhachuu qabna, nama saahiba qur'aanaa saahibuu qabna, maaddaa araashii jabeessuu qabna. Maaddaan araashii tanuma dheengadda akkasin nama bareechite. Boqonnaan amma qaraatii dhaabne jennu boqonnaa mi beeka. Boqonnaa dalagaati. Ka duraan nama qaraayisuu dadhabe daran akka nama qaraayisu. Ka duraan qara'uu dadhabe akka daran qara'u. Ka kitaaba katabachuu dadhabe akka daran deebi'ee katabatu. Malee boqonnaa qaraatii dhiisanii galanii miti. Boqonnaa waan qaraaniif duuba deebi'anii muraaja'aa godhanii laalan bilcheessan bakka irratti ofirraa laalani malee oggu takka illee hafuura baafachaan qaraatii irraayis dalagaa irraayis hanga jannata seenuu numa hin jirre tan hubachuun isin irra jira. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.